harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqeen show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenyarraa marsaa 79 irra geenye jirraa sagantaa guyyaarraa qabatee kan isiniif dhiyaate jirnaaltichi keessan kun qaxaleen habdaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaa faaraa taasisan YouTube chaanalii keenya subscribe, like, share gochuun hiriyoota keessan biraan ga'u hin dagatinaa isiniin jenna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 79 guyyaa har'aa uddeelladhee dhufetti otoo hin darbin dura eebbifamtoota barattoota yuunivarsiitii Wallaggaarraa guyyaa sadan darban kana gochaa isin gootanitti baay'ee gammannee jirra. Afaan keessaniin boonuun, aadaa keessaniin boonuun, afaan keenya malee jettanii diduun barumsa guddaa isin irraa arganne baay'ee isiniin boonne. Ulfaadhaa waan isin biraa jalqabe kun yuunivarsiitota Oromiyaa keessa jiran hundumaa keessatti itti fufuu qaba jenna. Baay'ee nu boonsitanii barattoonni eebbifamtoonni yuunivarsiitii Wallaggaa ulfaadhaa isiniin jenna. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Afaan ofiitiin boonuun akka kana baay'ee nu boonsitan, baay'ee isinitti gammanneerra. Gammachuudhaan haa jalqabu malee sagantaa koo guyyaa har'aa gaddammoo torban darbe kana magaalaa Adaamaa keessatti qaroo Oromoo, hayyuu Oromoo obbo Abdul Jabbaal Huseen ajjeechaa suu kanneessaa isaan irratti godhametti immoo keessi koo baay'ee cabee jira, baay'ee gaddeen jira. Egaa waggaa waggaan baatii baatiin qaroo Oromoo, hayyuu Oromoo ajjeesuun akkuma kanaan itti fufee jira. Haga Oromoon tokkummaadhaan dhaabbatee warra isa ajjeesa jiran kana fuuldura hin dhaabbannetti qe'een keenya qe'eedhuma boo'ichaa ta'a. Oromoon bakka jirturraa waggaa waggaan baatii baatiin boo'u otoo hin taane warra nu boossaa jiran kana fuuldura dhaabbannee falmachuu qabna. Maatii obbo Abdul Jabbaal Huseen hiriyoota isaanii akkasumas hawaasa Oromoo waaqayyoon jajjabina isiniif kennu jechuun barbaada. Gadda koon asumarraan isin ibsuu barbaada. Obbo Abdul Jabbaal waaqayyoon lubbuu isaanii kan jannataa godhu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 79 guyyaa har'aa gaa oddeelladhee dhufeera. Torban kana miidiyaa keessaa wanti gurra nu dhoochaa jiru tokkotu jira. Waa'ee kanaarraa waa haasa'u barbaada. Innis waa'ee waraana bilisummaa Oromootii fi TDF Tigraay Defense Force akkasumas raayyaa ittisa biyyaa Tigraay jechuudha. Warra kanaa wajjin waraanni bilisummaa Oromoo Jaalle Marrootiin hoogganamanii waliigaltee godhameera. Waliigalteen isaanii kun baay'ee mootummaa kana raasee jira. Mootummaa kana baay'ee rifaachisee jira. Kana maaliin hubannaa aga pirezidaantii naannoo Oromiyaa dabaloonni isaanii warri biyya keessa biyya alaarraa biyyatti galan kunfaan dhufanii miidiyaadhaan gurra nu duuchaa jiru. Akkasumas immoo warra waggaa hedduu adda bilisummaa Oromoo keessa turanii adda bilisummaa Oromoo Ayyallaa, adda bilisummaa Oromoo Gaaraa jedhee maqaa bibixxilatee gola keessa taa'u kanas warri badhaadhaa yeroo barbaadanitti jara kaadhaqanii gola keessaa balbala itti rukutanii fidanii karabaatti itti uwwisanii miidiyaa fuuldura kaa'anii nutti iyyisiisaa oolu. Yeroo kaan namni isaaniin galagalee ilaalu hin jiru. Yeroo kaan namni nagaa isaan gaafatu hin jiru. Baajeetiin kiraayin manaa kaffalamuu adda addaa godhamuuf akkuma jirutti ta'ee miidiyaan isaaniin hin yaadatu. Seenaa maal keessa dabartan, maal hojjechaa turtan, bu'aa bahiin qabsoo kana keessa dabartan maal jedhee namni isaan dubbisu hin jiru. Yeroo garuu waraana bilisummaa Oromoo akkasumas adda bilisummaa Oromoo obbo Daawwiid Ibsaatiin hoogganamu attaakii gochuu barbaadan yookaan maqaa xureessuu gaafa barbaadanii gola keessa deemanii jara kana biyyoorraa haxa'anii karabaatti itti uwwisanii dhufanii gachi godhanii fuuldura taa'u. Jireenyi isaanii waamu karabaatii sana fakkaata garuu jireenyi karabaatii dudduuba waan biraatu jira. Egaa jarri kun akkuma meeshaati. Akkuma durbeettu gaafa biyya keenyatti akaakileen keenyafaa qawwee saanduqa keessaa qaba. Qawween kun saanduqa keessatti awaarris nyaattee maalis jettee yeroo dhuma rakkoo duwwaa gadi fuudhanii awaararraa uffu godhanii dhukaasu malee qawwee fannifatanii deeman dur abbootiin keenya dur jechuu kooti. Akaakayyuu koo irratti hin beekamu. Akkuma kana warra adda bilisummaa Oromoo keessaa gola qabatee taa'u kana namni maqaa isaanii kaasu hin jiru. Yeroo waa barbaadan gadi fidu jechuudha. Amma gaangidduu kana maaltu jira? Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo Jaalle Marroo hoogganamutu TDF hojii waliigalee TPLF hojii waliigalan jedhanii ittiin gurra nu duuchaa jiran. Maqaan isaanii garuu TPLF min TDF dha.
erga warri badhaadhina opiidiyoo irraa maqaa jijjiiratanii maqaan keenya nuti badhaadhina yookaan bilxiginnaadhaan nu waamaa jedhanii warri sunis maqaa geeddaratanii TPLF irraa TDF ta'anii gadi ba'anii maqaadhuma isaan geeddaratan sanaan waamna. Maaliif kashalabbee duwwaadha kan maqaa namaa geeddaru. Maqaan keenya kana maqaan keenya TDF jedhanii erga TDF wawwaamanii maqaadhuma sanaan isaan waama. Garuu egaa warri mootummaa kun maal gochuu barbaadu? TPLF kanaan dura miidhaaseen Oromoo irraan geesse madaatu qaama keenya irra jira. Madaa isaa nutti kakaasuu barbaadu. Isaan garuu harki isaanii waan sana keessaa qulqulluu akka waan ta'an of fakkeessuu barbaadu. Akka kanaan dura TPLF wajjin Oromoo ajjeesaa Oromoo gidirsaa turan irraanfataniiru waggaa sadii kanatti. Waggaan sadii sana isaan irraanfachiiseera. Maaliif waggaa sadan kana maqaa isa bilxiginnaa jedhamu kana geeddaratanii eenyummaa isaanii yookaan immoo baakgiraawundii kanaan dura keessa turan TPLF wajjin ta'anii miidhaa Oromoo irraan geessisaa turan waan dagatan itti fakkaate. Kana gaafa meeshaatti itti gargaaraman maqaa ofii isaaniitiin immoo gaafatanii nuti badhaadhina ofiin jiran warra immoo TDF jedhan kana didanii lakkii isin TDF miti isin TPLF dha. Waraanni bilisummaa Oromoo TPLF wajjin walii galeeru. Nuti immoo egaa akkas ta'e egaa isinis badhaadhina miti isin immoo OPDO dha isin hin jenne. OPDO isa ergamtu isa dhiiga Oromoo xuuxaa turte sanaa jechuudha. Seenaa gaafa kaasuu qabnu dudduubatti deebifne hunda isaa kaasuu qabnu. Seenaan harki mirgaa waa balleessee harki bitaa lakkii waan balleessine waan jedhu hin jiru. Warri kun walumaan hojjetu. Wal gargaaranii hojjetu. TPLF badii balleessee OPDO'n badii balleessine jechuu hin dandeenyu. Jarri kun lamman walumaan dalagu. Harka mirgaa fi harka bitaati. Ajjeechaa Oromoo irratti raawwachaa turee fi kana seenaa dudduuba namoota fidee dubbisuun nan barbaachisu. Waan TPLF fi OPDO'n Oromoo irratti godhaa turan anatu ragaadha. Waan irra ga'ee jira. Waan an keessa darbee jira. Waan an keessatti guddadheetu jira. Waan an keessatti rakkadhee jira. Kanaaf ragaa kana haasa'uudhaa fi ollaa dhaqee yookaan nama biraa dubbisuun nan barbaachisu. Ragaan isuma sinfuun dura kan taa'u jechuudha. Manoota hidhaa turre hundaa keessatti TPLF'tu dhufee nu hidhee nu garafee nu tumaa ture miti. OPDO'n nu godhaa ture. OPDO'n gaafa dadhabdu immoo warra guddaa TPLF nutti waamaa turte. Badii kanaan dura TPLF Oromoo irratti raawwachaa ture harka muraa, miila muraa, arma muraa, jinni muraa waan barbaadde itti moggaasaa. Hunda isaa kan waliin itti gaafatamu OPDO'dha. OPDO'n immoo eenyudha? Warra har'a badhaadhina ofiin jedhee jiru kanaa jechuudha. Kanaaf jaalimmarroon warra kanaa wajjin walii galtee gochuunsaa utuu Oromoodhaaf bu'aa hin buusu ta'ee warri badhaadhinaa waan tokko hin dubbatan turan. Akka inni Oromoodhaaf bu'aa buusu waan beekaniifitu mataa dhukkubaa jiru. Isaaniif garuu bu'aa miti. Isaanitti waan hamaatu gad dhufaa jira. Kanaafitu miidiyaa irraa gurra nu duuchaa jiru. Jaalimmarroon har'a qabsoo Oromoo gurguree TPLF itti kenna jennee dubbanne yoo ta'e kuni qaanii guddaadha nuuf. Yeroo mootummaan Dr. Abiyyi gara aangootti dhufe diyaasporaan biyya alaa turan kun qabsaa'onni gurguddaan biyya alaa turan hundi gara biyyaatti galanii. Ilillii hootel Hiiltan Sharaatan keessaa shubbisaa turan namni kun hidda mukaa nyaatee qabsoo Oromoo itti fufuu qabdeedha. Yeroo sana hundi keenya itti qoosaa turre. Maalumaaf hin galu maal barbaada jaalimmarroon ni jedhan kun jennee itti qoosaa turre. Lakkii jedhe sirnicha kuffisnu malee nama dhuunfaa miti rakkoon keenya bilisummaan Oromoo karaa kanaan dhuftu gaafa jennu itti qoosaa turre. Yeroo itti qoosaa turre innis baree maal jedhe Oromoon yoo isheen bilisummaa diddee bineensa biyya kootiin bilisoomsaa adda bilisa baasaa bineensaa jenneefaatti qoosaa turre. Inni garuu waan arge qaba. Waan fagootti ilaale qaba. Wanti har'a deemaa jiru kun waan Oromoo tarkaanfachiistu miti. Oromoo kan tarkaanfachiistu bilisummaa isa dhugaa sanaadha. Sirnichi yoo kufe duwwaadha Oromoon kan bilisa argattu hin. Hedduun keenya hin furanne. Namoonni baay'een hin furanne. Jaalimmarroo irratti ka'aa turre. Diraamaa daddaa irratti hojjechaa turre. Adda bilisa baasaa bineensaa jechaa ni turre. Maal namichi kun caakkaa kana keessaa maal godhe qofaa isaa jechaa turre. Har'a garuu sababii jaalimmarroon gaafa sana godheef har'a Oromoon kabajamaa jechuudha. Hamma tokko har'a Oromoon kabajaa argachaa jira. Sababi jaallansaati gaa jaalimmarroo gaafa hin jedhu tokkitti isaa jechuu koo miti jaalimmarroon sirna warra isaa wajjin turan warra isaa wajjin jiran jaallansaanii jechuu kooti. Akka kanatti na hubadha nama tokkitti keessaa luqqisee nama tokkitti irraa sa'u koo miti. Kanaaf yeroo sana keessa bara 2018 gaafa Oromoon bilisoomne jedhee Finfinnee keessaa shubbisaa ba'ee lakkii bilisummaan kana miti jedhe ija goozuu nyaachaa beelaan garaa isaanii hidhachaa.
waraanni bilisummaa Oromoo. Bilisummaan dhugaa kana miti, bilisummaan dhugaa kan dhuftu afaan qawweetiin. Waan amma deemaa jiru kun waan sirrii miti. Eeyyuutitti mul'isa, waaqasutti mul'isa. Har'as immoo yeroo inni TDF hojii walii galu kun wantichi bitaanutti galuu danda'a. Maal namni kun maal fide jechuu dandeenya? Akkuma isa dheengadda salphinarraa nu oolchee har'as salphinarraa nu oolchuuf deema. Jaalle marroon dheengadda qabsoo bilisummaa Oromootiif rakkachaa dheebochaa waraanni bilisummaa Oromoo rakkoo meeqa keessa dabarsee har'a qabsoo bilisummaa Oromoo TPLF itti gurgura jedhu warra of goyoomsee uummata afaan faajjessuu barbaadudha. Warri kun warra abjuudhaan biddeenyaacha uummata afaan faajjessuu barbaadudha. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo yoomiyyuu dabarsee diinatti hin kennu gara fuula duraattis kennuufis hin deemu. Waliigaltee kanatti baay'ee kan dhiphatu, waliigaltee kanatti baay'ee kan aaru, waliigalteen kun baay'ee kan rifaasisu uummata Oromoo osoo hin taane mootummaa kanatu baay'ee rifachaa jira. Mootummaan kun abbaa barbaade wajjin gaafa dhaqee waliigalu, mootummaan kun abbaa barbaade wajjin gaafa dhaqee nikaa hidhatu isaan biratti maaliif akka gootan gaafa jettu Oromoon haammataadhaa siin jiru. Oromoon haammataadhaa. Gaafa ate garuu waliigaltummoo hin bitamee siin jira. Waraanni bilisummaa Oromoo TDF wajjin waliigaltee gochuun isaanii waliigaltee akkamiiti? Waliigaltee walitti hin dhukaasnu, waliigaltee wal fuuldura dhaabbannu, waliigaltee infoormeeshinii walii laannu jiran. Kana egaa yeroo waraanni bilisummaa Oromoo immoo dhaqee olloota biyya keenya keessa jiraatanii wajjin waliigaltee akkasii kana godhu hin bitamee jedhu. Maaliif bitamaatu waa'ee bitamaa haasaa yeroo hunduma? Kana egaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis gadi ba'anii OBN'dhaan gidduu kana gaaffiif deebii dheeraa tokko nu godhan. Yeroo hamaa kana keessa obbo Shimallis pirezidaantii naannoo tokko sa'aatii dheeraa akkasii argatanii miidiyaa gubbaa ta'anii haasa'uu isaaniitti iyyuu baay'ee irraa jeeffadha. Obbo Shimallis yeroo dheeraa akkamitti akka isaan qabaatan uummata miliyoonii meeqa bushaa sa'aatii tokko ta'anii gaafa isaa interviyuu godhanii akka jiranidha. Jannata gallee tokkummaa Itoophiyaa tiksuu, jannata gallee aarsa kaffallee. Itti fufaman. Bilisummaa uummata Oromoo, tokkummaa uummata Oromoo, tokkummaa uummata Itoophiyaa eegu. Jannata gallee aarsaa kaffallee tokkummaa Itoophiyaa tiksuudha. Jannata keessas Itoophiyaatu jira. Itoophiyaa obbo Shimallis. Jannata gallee jarri kun kaartaan harkaa badee, haasaan harkaa badee jaallabarra. Horii buli bo'o. Jara maraachi. Aarsaa kaffallee jannata gallee. Jannata keessattis aarsaa kaffaluuf deemu obbo Shimallis. Jannata keessattis dhaqanii tokkummaa Itoophiyaa tiksuudhaaf deemu. Haasaatu harkaa wallee jira kana. Waan kaleessa dalagaa turan inni raanfatan. Waan kaleessa dubbachaa turan inni raanfatan. Har'a TDF'dhaaf waraanni bilisummaa Oromoo waliigalu baay'ee mataa isaan dhukkubse. Isaan maraache. Maaliif egaa jarri kun yoo wal dhaga'an, jarri kun yoo yaada wal jijjiiratan waan ta'uuf deemu ni beeku waan ta'eef rifatan. Qolqalbiin keessan, guddaan keessan kanaan dura maal jedhu babbaan duula? La ODEtinaa la Oromoo Hizba yemiqarbuu ONG saahun TPLF. Akkas jechaa turtan kana keessatti guddattan. Adda bilisummaa Oromoo caalaa kan OPDOdhaaf akkasumas uummata Oromootiif dhiyoo kan ta'u TPLF jechaa guddattan. Qolqalbiin keessan TPLF akka waaqaatti ilaaluu keessa guddattan. TPLF akka gaaraatti ilaaltu sodaa guddaa qabdu. Sodaa guddaa waan qabdaniif ijoollee Tigraay wajjin namni gaafa wal galu isin rifachiisa. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu maal irratti akka walii galu beeka? Maal akka godhus ni beeka? Maal akka dubbatus ni beeka? Malee akkuma isin eeggadda ergamtu taasisan isaan jalatti guddattan isaanii jalatti guddachuudhaaf isaaniif ergamuudhaaf miti waraanni bilisummaa Oromoo. Iyyama keessanis hin barbaadu eenyu wajjin walii galuudhaaf. Ana lolaa jirtaa si waliin galina. Maal jechuudha kun? Isin lolaa jiru lamman isaanii yoo walii galanii sitti dhufanii hamma kana waa'ee Oromoo wajjin waggaa meeqa guutu akka nu godhaa turan asiin nu buusaa turan waliin godhaa turtanii mi'a haasa'ame bushima. Oromummaan akka hin cinne immoo nama Arsii, Shawaa, Wallagga, Harargee, Jimma, Baalee, Ilbaabor, Boorana, Gujii jedhee addaan qooda. Amma nama dhuunfaatti addaan qooda. Gaggeessaa addaan qooda. Paartii addaan qooda. TPLF miidhaa Oromoo irraan geesseetti
akuman selaisinin jadi ragan anabar nandu badda rawan baji nandu badam ijar argajir ram garu wana mo boshimalis jadu kana TPLF oromo rangese kana gafan jiru TPLF fi mormo komiti wal cinak abe ilalu koti TPLF fi TV opido wal cinak abe ilala TPLF yero kam gadi bute oromo gandan bishanin malo wallaga arsi bale jimma jette dan ko deweti yero nu hitu akko oromo ti da matur abawo jette nu hida turte abawo jette milen raku ta turte male gu ya sokko TPLF sababi ani wallaga te ifna hiten betu sababi obushimal shawata ani fiten betu sababi qalan arsi te ifiten betu sababi qindesan harge te ifiten betu sababi oromo te FC TPLF kana kan goda juro enyu mumiche minister akesan afam jitin afam baletin dikko je chumbarwat afam gujitin afam baletin afam boronatin kanun jede oromo addan kodu enyu da TPLF kun ragal antinna TPLF mitta oromo rangeseti kunga fito kunka mitta bayenu rangeset garu gadi bute gandumma dani ati jinni ati dokasi dufte te bishane nun qonne bishane kan nu qoda ture kan nu qoda jiru isin jabana ke sanke sa obushimallis oromon kan gandan qodame oromon kan bishane qodame oromon waraqa enyuma ilalani sababi ati gujirra dufte sababi ati wallaga dufte fi mana hida kan sigashan barake sanke sa Berarti PLF kes akko oromo tida maturre akko oromo tajjefa maturre akko oromo tigarafa maturre akko oromo tibiya bane barake sanke sagaru gandan namahitu gandan nama ajjestu gandan nama cunqursitu gandan nama hirarsitu kun jabana ke sanke sagarre parti le oromo addan qodan partu masa addan le qodan yunda addan faca sanin mo shumajirtu sanin mo addan giddu taddan qodu hin qoratu hinari hinit filannoon yaanni filannoo akkan jiraan namni cimaan akka imbaan nama cimoota jiraan immoo karaaraa maqsuudhaan to'achuu giddu galeessa godhatanii kan isaan deemaa turan. Namoota ciccimoo Oromoon qaban har'a kan funaanee ajjeesaa jiru eenyudha? Abduu Jabbaliin guyyaa saafaa ajjeesee bakkee keessatti kan gate eenyudha? Artistii keenya qaalii keenya Caaluu kan ajjeese eenyudha? Daadhii Galaaniin kan ajjeese eenyudha? Qaroo Oromoo iddoo adda addaatti kan funaanaa jiru eenyudha? Mana hida keessa baase ajjeese kararratti kan gataa jiru eenyudha? TPLF ngoone miti kan keessan keessa hammaate waggaa 27 waggaa 3 wal cinaa qabne ilaalle waggaan 3 darbe kanatu oromootti baay'ee hammaataadha. Isa waan darbe haasa'uun nama nibu jabana keessan jabana obbo Shimallis isin pirezidaantii irra jirtan mi'iiga ijoollee oromoo dhangala'e ilaala. Osoo yakka tokkoon balleessin sababi oromoo ta'an duwwaa yoo baay'atee baay'ate adda bilisummaa oromoo deeggarteedha. Namoota siin fuuldura dhaabbatan qaqqaalii mana hidhaatti naquu ajjeesanii karaatti gatuu kanoo akka obboleessa keenyaa fa'a. TPLF atleast qaroo oromoo fuutee dhabamsiisti. Har'a dhufa bor dhufa mana hidhaa akkasii keessa jiranne abdiin eegaa turre garuu nu jalaa dhabamsiisti. Kan keessan garuu guyyaa saafaa faana majjeestu. Mucaa waggaa 17 addabaabayii gubbaatti baastanii rasaasa sammuutti naqxu. Qaroo Oromoo ajjeessitanii karaatti gattu. Hayyuu akka Abduu Jabbaal fa'a Oromoon nama akkasii argachuudhaaf waggaa meeqa kan isee barbaachisu? Qaroo akka Artist Haacaaluu Hundeessaa fa'a. Jabana TPLF fidee kun? Jabana keessan mini? Waggaa 27 waggaa 3 wal cinaa qaba laala. Utuun isin ta'ee barcumarra teessan kana rizaayiniin godha. Jabana isin biyya bulchaa jirtan keessa jabana isin pirezidaantii naannoo Oromiyaa taatan keessa lubbuu dhangalee dhiiga dhangalee mee yaadadhaame obbo Shimallis? Sanatuun maraacha nuti akka namaatti jibbiinsa keessan qabaanne miti ilma Oromoo tokko. An deemee bakka biraa hundee Oromoon tokko ta'eetu qabsootti fufa. An deemee Wallagga hundee garuu kana booda Jimmaaf Wallaggi Baaleef Wallaggi, Arsiif Wallaggi Oromoo tokko ta'uu hin danda'u. Kan TPLF dubbate an deemee Wallaggatti hundee Oromoo Wallaggaaf maalootu wal lola Jimmaadhaaf Wallaggi wal lola Wallaggaaf Alargee wal lola Oromoon tokko ta'uu hin danda'u akka waan tokkummaan Oromoo Dr. Abiyyi irratti hundaa'e. Kan TPLF jedhe TPLF dubbate jabana keessan keessa dubbatame kun bara keessan keessa dubbatame kun warri Oromoo gandaan qoodu warri Oromoo bishaaniin qoodu.
afan guji afan borona afan male teddan qoddan isini jabana ke san gol yule olomo allatin yacha be baraha ke sette qurtumitu yacha be bishan ke sette kana gol lukun ramur qonnambulan as nano afin finneju mal turat rabata la fa sagur gure qabenya sagur gure tabba gure mo yane ushi malles tplf jini sagoda to tan yudisa wogotan sadan amadar berosin angora jirtan kunundu man rawanne oromo ratti allatin fon ilmo oromo nya chanjirtu qurtuminya chanjiru harra oromo ramilin cinne jabana ke sankes harra qe oromo gurgura manjiru nanno finfinne lefti oromo gurgura manjiru qabenya oromo sama manjiru war amma kanas wayane do magoda jira edgesin angoro duftani wayane do magode malif dabbetani ofin lalten malif wano de chajirtan ofin lalten kabrat ko wakabudu wametim ofike sanin abadda ofilala erga gafan angoti dufe maltu oromo ratrawote wanjedo melala bojibe me mal oromo rati harra oromo miler racite jiram jabana sin presidenti tatan kanakeisa urba hambo yero hacalu sana da me miler racite injiru ad oromo har oromo lukin raci tanjiru isa kan denga da hasofna isa wagame qadura hasofna har fon oromo allatinya chanjiru har oromo kumata ma lakaw saudi arabia gole ke setti hidamen jiru fon oromo binensinya chanjiru oromo ajjefa me qararati ga tamanjiru lukin raci tanjiru qen oromo gurgura manjiru qabeñi oromo sama manjiru war tplf tu goda jira kan isin to angoro jira biye kan bulcha jiru isini harakun goda manjiru bashime malif wogadi demi torbedu warra hasom isa harra malifin dubban isa amarra mafin dubban jabanasin angoro jirtan raman dubban kan tidubbate mo ajjese garafe likki singalcina nun jechabe wayane likki singalcina ite wayane dugada jetetti kan tidubbate ajjese garafabe isin garafan jirtan isin ajjesan jirtan qaro oromo ajjestani karatti gatan jirtan ريف اورومو اللاتينيا تشانجرتن ورابيسنيا تشانجرتن لكي سينغلشين جتي ويانين جبنكي سانكيسامو ولتجيسن رتي سانكيساتي غلانيتشا غوكسينانو نجرين غلانيتشا غوكسينا جتي ويانين اورموتين ادانين لكي سينغلشيناتتي غلانيتشا غوكسينانو نجين نغرو براسين انغوراجرتن اورومو دانكجيرامي كاربي لولا كاسيميتا مالديسا لوجيستيكي اومتا كيسارغتا guya guya civilita umato jinola voltage singage sanke sainolu ude fanno nargata namadubatul lala galgala de memo tarkafi sukani sarat fudataychu amalisa baye voltata kanaballesun kandandamu akuma qurtummi techa qurtummi pacifici yokin atlantic oceanic esa gurte ndandesu gutumatti ballesu yodandame bishanicha goksur akasun jenne oromora nabashi likki single sina sana dubattu haragaru oromo goksina akagalane chajirale oromo goksuti amantu warana bilisumma oromo dabam sisu dab galane cha goksina nu jettane kanas wayane dubate kanas tipele fi dubate bati arfan shanandar ban kana kesa jallen kesa nin dubanne kan iriyan kesa nin dubanne waltaji sin rate sa irati kanan jedamne amma kana tuffatte tplf oromo amma sin tuffatte mi wogga wan tplf goote isin oromo ngone me nuttimame min oromo mara ka fidwendo biye kana kisat wayani wambiko sunakkan ufni halkani guya wjete isamo kana jete mirge eno ma sarbuen isamo kana jete oromo kamsuan oromo garfuan oromo ajesuan karawat rawachabe miti rawacha warajiran rahadubannu jabana kesan kesa oromon ukkan famajira jabana kesan kesa oromon ajje famajira jabana kesan kesa oromon jumulada mana hida galajira jabana kesan kesa qarun oromo ayun oromo ajje fame kara gubbati darbamajira jabana kesan kesa mana hidati namabasani karati namagataju jabana kesan kesa sababi ilmi bosona dakefi hati ajje famti jabana kesan kesa sababi ilmi bosona dakef abban ajje fama jabana kesan kesa mucawagga ku atorba gadi fidani ummata kesa tikana jesan jabana kesan kesa
Sena kan TPLF di wameti. Sena kan kesanis gerada kamna. Kan TPLF o jingwa da turtan chalamo harrak ova kesan oromo ratira wachajirtu. Kalesa wan TPLF o jingwa tan TPLF tinkomanna. TPLF di wameti arrabsina. Jabana sin kan agoda turtano enyu tinkoman. Ewu titi gafata makana. Jabana sin angora jirtan. Ilma kesan intau gurban enga dama galadam bidello kesati. Mucha awwa gag otorba gadibafame ajjefame kuno boshimallis. Eu tu tiga fata mazanaf. Sababi ajje cha obo Abdul Jabbar ajje fa me karati gata me. Eu tu tiga fata. Sababi kamsaon oromo wana hit ake sa gura mani ajje fa mani bakke tiga fata man. Eu tu tiga fata. Sababi magala na jo ke sati mucha ansani da galara ke hat af abban wurrati ajje fa man. Enyu tu tiga fata. Sababi darga gesi oromo to ko borana ke sat adewaba irati ajje fa me. Eu tu tiga fata. Obo shi me enyu tiga fata. Isin tu anggur raja dah. Eh, tiga apa tam? Aras TPLF gua raja lah kan. Sena sa dengan dadu wadu benda. Sena sa wagad demi terbaru wadu benda. Harra kurra wajan jiru orang murati. Utu harra rawan nema. Akka gari tiga di bane du benda sa darbe. Harra kanj alu tu gua dah maju dah bocimi. Harra kan kanj alu kan. Kaun TPLF kanj alu tu rawa taji dah rab bocimi. Irgam tu tak kata lah. Shani aktivistu tak ada dah nak katari. Aktivistu ni kan andura wajanin adi ke mujer aturan, amma mau wajanin gufta ke nyurat debi je ni dubaca ju. Karena ul kani ninju salp ninju. Galah opi bekan nama Quran meran. Opi ke sini wah makatan matur tani. Opi ke sini wah mukurgura matur tani. Opi ke sini wah mabidah matur tani. Harra shalih ni sekarang. Orang ni enggak dati pelep pi farsa tu re isini obosi malisi. Orang jara kana irga matur re isini. Harra oromo kesa kana bod enyu ni yu fardati pelep pinamita unjuru. Isini ni yu aci kesa isim basuh makara meka agar re. Abba kesa ni mkan TPLF nutriya taja catur selesini tabadera lakino. Lohudet na lo orang Muslim, yang mikir bahwa orang saya pun tipe level. Karena bagi saya tu jadi bumbu sih balas. Walau ni beli semua orang mau kan ajar demi wajib melgaru mati pelle hidup bete to komen ufida dokumenter itu sujud tadi. Maka balas si malas ni gora. Iti anakmu bica menteri Ethiopia boleh makan kan andura majiran. Tujuh hari wajan hari nat cegrai tuat bazar cendera zaman endon dulu tak belacu. بهوت مسوات نزد كمر دق فاتشو لذين دل وقام تك مايك قلي لتمينا تجاو تجوالنا زاري ودل دم كان بمنا كورو بزبال لاي لدر جفا مرا روچنا عبارات يكبر مسكانا چلي درساتشو اتي انا مميجي من استيرا كيساري مكونا بوشي ملس جره كان غالة يفتشاتوري اببا كيساري ما بوابادو لا فارم ورانا فيلي سوما اورومو كيسي مومي سينسا عدى فيلي سوما اورومو نمنتي بوياتو كو تي بي الفين عادة تنجرون Aktivistin orang mau TPLF ini ada tu sinjurum. Maka balasi mana yang wajar tu? Wanita sun yak kata usaha wanbetan ini ergamuman nama beratakan nama jibisis wanbetan ini akasin jibatu rasan wanbetan ini hara nama telat afu berbadu. Orang ni beli semua orang mau wanggo dobe kesila. Warga ham mana bosan tau? Sila ham mana rakat? Sila ham mana misi ensi mereka radum? Utugara itim bitamuk abade. Jalan meron TPLF itu si warri anggora jatuh ni fi yumbitam nim. Manggut dom meka gawat terga mulakki beli semua umat aku timbar badarim. Waran ni beli semua orang mau murat hebo surat tafe. Mek anggawa singkarat tan malu isinggon dokasiti sedap no. Beli semua berbana nuti anggof mana gadimbane. Mindaf mana gadimbane si ninjaru. Mal gochi TPLF fi jela galure. Bela aja lagi ram TPLF fi jela. Isi warna bela itu rati PLF fijala galim. Warna ebu anggok abu jala galim. Mutun ebu anggok teh isi nar kajira. Warna ni beli semua orang mau malgo citi PLF fibrana ka. Wobo malgo citi PLF fibrana ka tu anggok berbade simbran nuvu. Simbran nuvu mumicha ministera jual inggalu. Hingko jadem serni cakup fisuk am naik edide. Kayon sani kana. Kana afam fajes warbadu. Warna TPLF farsa turis isini. Warna arra arab saturis isini. Wabon farsi simbeku, wabon adesi simbeku, ergamu fisi simbeku, ergamu fisi simbeku. Karena umat afam fajir sundan desan. Nibe enna malak kasanta waran nibe summa oromo. Kayon sun akamak kanamu goru nibe enna.
isinitti waasinitti hin fakkaatu kaayyicha keessan turre kaayyoo sanaaf dheebottanii hin beektan kaayyoo sanaaf beeloftanii hin beektan waa tokko isinitti hin fakkaatu isiniif waa'een kaayyoo sana kaayyoon garuu mindaa ol bitamuu ol horii ol qabeenyaa oli kaayyoon lubbuu oli kaayyoon namicha lubbuun sii kenna sibilisoomsuuf naan jedhe wayyoo jennee simanna oromoon gola gola oromiyaa jirtanii waraana keessan simadha. Waraana siif lubbuu sii kennu waraana siifan du'a kan siin jiru waraana simbilisoomsa siin jiru lubbuu tokko namaa kennuun salphaa miti jira keenya lubbuu tokko ittiin sii kennaa jedhe simbilisoomsaa jedhe oromoon yoo bilisummaa didde ani bineensa biyya kootiin bilisoomsaa jedhe gaafa namni shubbisu kan daggalatti gale gaafa namni ilillee godhonni bosona keessaa beela'amu. Maal gochii ol TPLF jala wanta galuuf hin qabu ergamtu waan ta'uuf hin qabu ergamtummaa otoo barbaadanii maa isin jala dhufu qe'ee keessan dhufu isin kadhatu malee maaltu TPLF bira isaan geesse kaayyoo qabu kaayyoo irra dhaabbate kaayyoon maallaqaa oli kaayyoon jireenyaa oli kaayyoon lubbuu oli kaayyoon eenyu oli kaayyichaaf du'u kaayyicha beeku kaayyichatu keessa isaanii jira. እውነት ነው ወርቅ ናችሁ ወርቅነታችሁ የሚለካው በአስፋልት አይደለም በፎቅ አይደለም የትግራይ ህዝብ ወርቅ ነው ምንም ጥያቄ የለውም ነመፋርዙ ሰማይረ ነመካው ነመቡሱ አጋ ነመተሩ ጥያራ ነመቱሙ ወርቄ ነመጎዱ አማለከየሰን ኩን አማለከየሰን ከለየሰስ ከንፋርሳቱ ረኢስን ወርቄ ረተሪን ሐረሙ ጥያራ ገቱም ትኩነ አማለከየሰን ኦሮሞን ከነራው አበረቹ ቀበ ኦሮሞን ከነራው አውበቹ ቀበ ka TPLF tu nutti aana adda bilisummaa oromoo caalaa jedhanii moo harrammoo TPLF seexana jedhan kaleessa uummata tigraayin warqii jedhanii moo harrammoo boombii itti garroobsan warra kanarraa oromoon dammaquu qaba warra kanarraa oromoon dammaquu qaba warri kun waa'ee kaayyoof miti jireenya dhuunfaatii fi mumullachuudhaafi aangoo dhuunfaatiif malee oromoodhaaf kaayyoodhaaf miti kan kaayyoo keetiif du'u oromoo kan sibilisoomsuudhaaf lubbuu kennaa jiru waraana bilisummaa oromooti. Waraana bilisummaa oromoo bineensa godhanii hundumaa wajjin akka inni waliin galle godhanii seexana fakkeessanii lafa kaa'uudhaaf deemu kaleessa gaafa TPLF aangoo qabdu TPLF dhufanii harka hin laanne yeroo TPLF aangoo qabdu waraanni bilisummaa oromoo dhufee harka hin laanne kaayyoo isaa beekaafitu kaayyoo tokkitti sanaaf ciccee bosona dhaabbachaa ture har'as kaayyoo sanaaf dhaabbachaa jira TPLF maqaleeraa fidee aangeessee jala galuudhaaf miti utuu jala galuudhaaf ta'e warruma kana jala gala waraanni bilisummaa oromoo maaltu fagoosa geesse kunoo miti warra kana jala hin galu bushimallis faa jala hin galu waraanni bilisummaa oromoo yoo barbaade kaayyoonsaa kaayyoo aangoo miti kaayyoonsaa kaayyoo nyaataa miti warra nyaataatu yeroo hundumaa waa'ee nyaataa dubbata warra bitameetu yeroo hundumaa waa'ee bitamuuf gurguramuu dubbata warra gugguufee bareetu yeroo hundumaa waa'ee gugguufuu raasa. Jalqabarraa kaasee uummanni Tigraay filannoo yaada biraa akka hin qabaanne godhe. Lammaffaa uummata Tigraay immoo meeshaa waraanaa godhe itti gargaarame. Waggaa 17 darbees erga aangoo qabatees. Amma jara sana caalaa uummata Tigraayitti siqu. Kan isaanii dhiisanii kan biraammoo darbee dhaqan. Anatu haasa'uu danda'a ana bulchuu danda'a ana namaa gadduu danda'a uummata Tigraayitii fi ijoollee Tigraayitii sana TDF caalaa anatu rifaatu qabaaf jechuu isaa jedhama obbo Shimallis. Waan anaaf ta'u anatu beekata waan oromoof ta'u oromoo beekata waan Tigraayiif ta'u Tigraayitu beekata obbo Shimallis Adaamaa ta'anii beekaniif Tigraayitti. Wa'uma argan hundaa keessa anatu beeka. Tigraayiin uummati Tigraay yoo jarri kun isaaniin cinqaa ture yoo jarri kun isaaniin rakkisaa ture akkuma isaanirraa dhukkee kaasanii dariyanii ofirraa ari'uu danda'a uummata tokkummaa qabuudha ofirraa gaggeessuu danda'a. Geetaachoo Raddaafaa caalaa uummata Tigraayitti hin sixxan lakkii dhiisaa achumatti kan isaanii achumatti dhiisaa fi obbo Shibee dhiisaa fi kun isaanirraa hin bareedu. Humna ammas uummata Tigraay goomsee sana gidduu dhaabbatee taphachuu barbaaduutti taafe malee humni guddaan likkii siin galchina maal jedhaa beesuun hundumtuu xaragamee jira. Obbo Taraga. Abbaan isaanii faa dhugaa xaragamanii jiru. Ijoollee isaaniitu immoo jiraarra akkuma qeerroo keenya. Ijoollee isaanii jiraarra akkuma qarree keenya.
ورا أفرا إتساجران ورا سنج آلان أمم تتغرأي تسيك أجي تشوندن ديسن ورا سنج آلان أمم تتغرأي تفيا داجي تشوندن ديسن ماليف إسنج آلان نمني تغرأي أرومو فيا داجي تشوندن دون نمني سو مساتي فيا دا كناف كان كيسن وما كيسن تود ديم تاني أسف تاني بريدا واي أمم تتغرأي كيسا قالني حاسون تكو إما نما كيسا قالوا اتفقاتا ماليف إم مساني وان إساني فتاوني بيكوسان وان فوندرات ابتن نيبيكوسان وان بلالفتن نيبيكوسان اسانو ما بدي ابن بشمي ما عرف جركو صفون قبل قاني وان جدا من قبل ورا صفون بيك نجركو ورا تشبوتي تشبوت على لتاني تشبوت على متى تيت ورا دبابا اسان دي ورا تشبو اسم فادن جران اسمو تي بي ال في تي دبل مي جرينيا كي سانغوتو تشبو jireenya keessan guutuu yakka hojjechuu Oromoo irratti jireenya keessan guutuu haadha Oromoo boossisuu jireenya keessan guutuu qe'ee Oromoo burjaajessuu warra cubbuun dhalate warra cubbuun guddate kanatu isin guddise nutimmoo isinis warra cubbuuti isiniin jennaam obbo Shime hojii isin hojjettan kan warra kanaa oli malee kan warra kanaa gadi mitiim qe'ee keenya qe'ee gaddaa gootaniim guddaa keenya salphistaniim hayyuu keenya xiqqeessitaniim qabsoo keenya saamtaniim qe'ee keenya qe'ee boo'ichaan gootaniim ريف أورومو بنينسان يحجستانيم مي والغايدو ما كيسا غافتين سم مي واجرا كيسا نبوشمي مي فوندورة تاديمي فولو ما نموت تانيمي لالا ورقا ليسا تي بي اللفي وجيت إيغا نتوت عطورة جرا مزين كيسا ورقا لفي كينا قرق عطورة جرا مرس ورقا كينا كيغا دانو قد عطورة ورقا مساوت أورومو عجيسا عطورة ورقا بينا أورومو عجيسا عطورة نميشك إيه كينا كيه بوي چاقو لفاتو سن كيسا جرا warra cubbuu isin caalu jiraare nuti immoo lamman keessa walitti warra cubbuuti isiniin jenna sababii isin afaan oromoo dubbattaniif cubbuun qabdan warri kun tigiriffaa dubbatu cubbuu qabu hin jennu waliin cubbuu nurratti daladdan godaanni isa qaama keenya irraa qabna yakka isin nurratti daladdantu sammuu keenya keessa jira yeroodhaaf irraanfannee turre gaafa isin kakaastan garuu inni nu keessa jiru kunis ka'uu jalqabe yeroo isin kaastan sana seenaa yaadachuu jalqabne duraan dhiifne turre isinis nuti dhiifne turre yeroo isin waa'ee TPLF kaaftan yaadanne kan keessan duukaa TPLF qofaatti yaadachuu dadhabne waliin sammuu keessanu jira waliin nu hacuuccan waliin nu har'as maal Oromoo irratti yakka maalii dalagaa jirtu har'a maal godhaa jirtu qe'ee Oromoo har'as qe'ee Oromoo keessatti maal godhaa jirtu yakka akkamii Oromoo irratti dalagaa jirtu kanatu nu keessaa ka'aa jira harras waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessuu barbaadu salphisuu barbaadu waraana anaaf lubbuu kenne waraana anaan na bilisoomsuuf daggala filate kanatu xiqqeessuu barbaadu salphisuu barbaadu yakki isin nutti daladdan harras nu keessa jira. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 79 guyyaarraa qabadhee isiniif dhiyaadhee asuma irratti golobeen jira sagantaa biraan haga walitti deebinutti nagaan jiraadha isiniin jenna YouTube chaanaalii keenya subscribe like share gochuun dagatina isiniin jenna viidiyoo kun yoo isiniin tolte hiriyoota keessaniif dabarsa torban sagantaa biraan haga walitti deebinuun nagaan nuuf jiraadha.